Dubartii Arsiis hin baanaa bara. Rakkoon qabdu akka itti laal nuti namni Harargee kun mammaaksa tokko beeknaa beeki. Laal sagalee heerumanii sagalee dhiiraa baran jaan wallaahi. Tana ta boodaa naa godhe heerumee torbaan tokkotti hin jedhaa deeme. Keef akka na beeki. Wallaahi wabillaahi kariim heerumee torbaan tokkotti hin jalaa deeme. Si galtee bultii wallaalee osoo hin tahin nan baasu bakka awwaaxxaanyam. Darajaa አይደለም dogoggoreeti. Nama na miidhu ganamaan hin beeka. Baay'ee tishaan taan jedhu. Haay miskool argillee jecha deemte jala. Nama sin fayyinne ganamaan gisa garte. Nam tokko tokko dhala Arsii maal jetti hin jijjiirama. Ee hin jijjiirama. Irra deema sila dhala Arsii sana tume wallahi. Ee hin jijjiirama. Amaanii kiyya. Maaltu jijjiirama? Namni fuula kee bareedaa kana sii qashtii tana sii bareedduu tana si jaalatee hin jijjiiramin ganama subiidhaan galgala si jijjiirama erga humna dhabe. Intala arabaa takka inni akka jeen intala arabaa takka inni akka jeen akkuma keenyaa saniin seemeeyteen. Jaarsa kiyya akkana roorrisee maarreedha kun ijoollee tana dhalee akkamiin ta'a amala hin qabu hin hojjette beektee akkuma keenyaa san seetin ilmaan kee sii gahe abshiir hin jeen keessaa baata gasi teessisa jennaan na kofalte qaallittiin an nama sammuu na jaalee qaallittii san qofan arge wallaahi wabillaahi kariim ana sammuun xiyya bal'oo hedduu qaallittiin san na caalti sammuu. Yaa bintii naan jette yaa intala tiyya naan jette gaafan dulloome jaaladha osoo hin ta'in dirqamaan hin barcabaana dirqamaan hin gatta'aa naan jette. Sahii waan dhugaati. Dirqamaan gatta'isi dhuga humna dhabdee gatta'isi. Kanaafuu dhalaan teenya ta Arsii tuni dubartiin teenya ta Oromoo ta Arsii tuni in dabra. In darba amaanii kiyyo seettu gaafa umrii shabaabummaa umrii jaalala itti keessa umrii ama 30 fi 40 jidduutti namni siin qaceelin maal abbaa sii sii qaceela. Yeroon jiraachuu qabdu yeroo tana maal abbaa keetii erga dulloomte sii godha namichi. Hayi dhugaa kiyyaa bar mee yoom si yoom si bashannansiisa namichi yeroo tana keessa si bashannansiisin yeroo ati aqlii guutuu yeroo ati kofaltu bareeddu dhiqattu bareeddu uffattu bareeddu maal abba yoom si fadda yoom si yoom si fayyada yoom jiraachuu fedhi yoom jiraachuufi si jeebanan ana ganta kan dhiira quxirri hin qabu sun gootummaati jeerina kiyyaa miti hirrina jechuun yeroo fuulli kan keessa calalaqu carraa kee mokkoradhu habiibti. An dhala Harargee bakka tanatti hin xiqqisiifadha. An amma siimee bara an amma waa'ee kiyyarraa siimee humna hin xiqqeessu. Heerumee torbaan tokkotti hin jalaa deemee sin jee habiibi. Kijiba qofan gubbatti arge kijiba tokko. Kijiba tokko. Amanta akkasitti wallaahi wa heerumee torbaan tokko kijiba itti agarraaniin baay'ee nurra dhaabbadde baay'ee. Kijiba tokko namni sii xiqqishoo si oggus bultii jaare kijiba tokko irra garte kijiba dhibba miiliyoona meeqaa keessatti hafe namicha sana. Bultiin kijiba hin feetu. Bultii jechuun nam sadii ittiin kijiban. Haadhaa fi abbaa ittiin kijiban. Obboleessa ittiin kijiban. Jaarsa ittiin kijiban. Abadan nam kana haga kana ittiin kijibin. Obboleessa koo har'a itti kijibde. Gaafa rakkoon si mudatte gaachana keeti obboleessi kan kee. Gaafa rakkoon dhugaa si mudatte ni kijibdi jee si dhiisa ati lubbuun tee bilaasha si baati. Jaarsa kee ittiin kijibin. Maaliif ittiin kijibna jaarsa kee? Amna dheera hojii deemta. Amantiin isin jidduu dhabamti. Jaarsina sitti hin kijibin. Si galtee? Namni kijiba irratti bultii ijaare jee akka nama gartee fooqii caraa ijaareeti. Number one addunyaa wanni bultiirraa bultii facaasu kijiba. Fakkeessuudha. Sobuudha. Tokkoffaan dhabni bultiin facaasu. Dhabni bultiin facaasu. Ani dhalaan Arsii tura. Dhalaan Arsii amma biyyatti heerumtee hoo biyya tana dhufte tan agarraan jala biyyaa baati. Ilmaaniif jaarsa irraanfattee. Akkasii miti. Bakka jirtu kabajaa ta'e eega akka dhala Harargee tanatti. Dhalaan Harargee amma 4 lakkooyti, 5 lakkooyti, 6 lakkooyti akka dhala Arsiitii miti. Dhalaan Arsii amma wanni irraa tokko bira tokko bira daaroytee lubbuu isii baati. Gizee heerumtu tokkuma heerumti fireendummaadhaan waan feete ni laaqqatti, ijaazaa ni buutiifi, hoo feete maal jettii, minaamin jettii, minaamin jettii. Gizee heerumte tokkichaa san yoo mataa keessa akkana immoo qottoo fudhatee falates haakima geessinaan isiin fayyite bakka. Numaa dhungatu. Isuma fayyaa hin qabne san yoo akkana godhe. Maa dhiifama. Dhiifama sii godhee ganaa if eeggachaa deeme abbaa amaanii kiyyaa huma itti teessee. Silaa teenya taate ilma sharmuuxaa, ilma sharmuuxaa, ilma haadharaawu. Diddirtee deemtichitti. Diddirtee wallahi. Wallahi wallahi. Yoo dursitee kabajaa ta'e eeggannee intala Arsiidha. Obboleettii tiyya intala Oromoodha. Dura dursoo mataa kan keetiif kabajaa laadhu. Kabaja jechuun maal isaan beektaati dura? Kabajaa jechuun, obsa jechuun maal jechuudha? Obsaa fi kabajaa jechuun maal jechuudha? Ana amma dhala Arsii jaarsa ni kabajji, bakka tana nin jaaladha dhugaa Rabbi. Wallahi wallahi dhugaa naasaa jira beeki. Jaarsa kabajuun sirriidha. Baga kabajji jaarsa kee, Rabbi sirraa haa jaalatu. Jaarsa kabaju malee jannataa hin seentu. Dhala Harargeerra namni jaarsa kabaju dhala Arsiiti. Ulfina qaban, kabaja qaban dhugumatti, wallahi wallahi. Ulfina hedduu qabdi dhala Arsii. Hamtuun afaan hin baatu. Dhugaa tun dhugaa jirtu, dhugaa dhugaa maal godhee irraa hanqisa? Garuu immoo kabajaa mataa keetii ilaadhu dura. Namni si xiqqeessu, namni sin kabajne bultii tee keessatti ati akka jaartii mootii sin laalle sin fayyadu, biraa deema addee tiyya. Akka dhala Harargee kanatti haadha keessa lijee biraa deema. Ammas gubbatti yeroo baay'ee namni gargaaramu eenyu ni beektanii? Wallaahi namni addunyaarraa dinqisiifadhu dhala Arsiiti. Kana ka boodaa gizee ragat gizee ragaxaadhaa ragaxaa ragaxaa ragaxaadhaa dha jala. Gizee siireesii siireesiidha. Namni dinqisiifadhu dhala Arsiiti anu. Wallahi hedduun jala dhala Arsii. Dhiira Arsii sharmuudhaan fadhu malee anu. Baala gada dhala dhiirta Arsiidha. Dhala Arsii hedduun dinqisiifadhan. Dhala Harargeetiif dhala Arsii wal qixan jaaladhuun. Maal fiddan? Wallahi. Mangistiidha dhala Arsii. Garuu immoo obsa daangaa darbe, obsa badawaa tokko obsan tanaaf hin jibbana aarsan malee, obsa badawaa tokko, obsa lubbuu isaanii baasu tokko, jaa obsa lubbuu isaanii baasu tokko obsan tanaaf na aarsan. Si galtee? Obsa lubbuu isaanii baasu tokko obsan. Yoo jaarsa irra fuudhan dubbatan, yoo jaarsa irratti haraam dalagan dubbatan. Wallahi wallahi ummata dhamaa maal abbaa isaanii obsan. If kabachiisa balii mirga kee bari dhala Arsiidha. Kabajaa fi godhi. Kabajaa fi godhuu jechuun mana keessa jaarsa kan keessa darajaa sii kennu dubbiin ta'e dhagahamuu qabdi. Amma dhala dhiira Arsiitiif dhala Arsii gizee ol fuudhan mee ilaali. Gizee hunda dubbiin isiin fudhatamtu. Kana ka boodaa Rabbiif na haa godhu wallahi. Wallahi wallahi. Waan fedha ofiisaatiin murteessee godha. Shari'aa tamiitu, baay'ibila kamiitu dhiirti qofsiin haa gootu siin ji'ati? Aadaa Oromoo tami mee natti himi? Laa, tokko tokko hin baane, warraan diyaaspooraaf kana kana hin baane, tokko tokko hin baane, tokko tokko ni jira. Irra baay'een akkas dhala Arsiidha. Duudhi sun minaamin. Arsii wajji galutti hin jiru, nuti hin beeknu. Arsiin ta'u as gubbatan seete. Arsiin beeku an. An Arsii natti himta. Arsiin bara obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoo wajjin jira baran. Ergan biyyaa kee erga sitti wajji jiraachuu jiran. Natti himta waa'ee Arsiidha. Irrina Arsiitiin beeka, guutuu Arsiitiin beeka, hunda hin beekan. Arsii waan akka taate hin beekan. Akka harkaan argetti hin beekani. Ilmaan Oromooti. Ka harki cabe harka tokko marqaa gooti jaarsaa ta'e si obboli. Amanta akkasitti. Dhalaan Arsii wallahi. Ka harki tokko cabe harka tokko asirratti hidhattee harka tokko marqaa laayite. Silaa keenya taate asiitii itti neeyti beek. Amanta akkasitti. Silaa teenya taate asiitii itti neeyte. Kafalattu malee bultu, harka cabe san kafalattee harka tokko cabsitee bulti. Wallaahi kijibatti hin jiru wallahi. Silaa dhalaa Harargee taate teessee harka tokko marqaa gooti. Waay! Harka san cabsitee bakka inni rafutti illee taatu takka fayyitee harka san fayyifattee harka tokkicha akka akkasiin cabxee san cabsitee teessi. San booda walitti araaraman. Wallaahi wallaahi harka akkasii cabsitee san cabsitee walitti araaraman san booda. Kabajaan akkasa qaba. Akkas addunyaarra gista akka jiraatta. Gista akkatti jiraattu haqaa fi bilisummaan jiraachuu. Haqaa fi bilisummaan jiraattu gisee addunyaa kanarra jiraattu. Addunyaa tana kontiraatu nama, addunyaan kontiraata, gista akka jiraatta. Ama 60, 50 haga sii kan namti Allahu alam, Rabbii tokkicha qofa beeku. Umrii tam cabxee sabbartee obsitee dabarsitee umrii tam rahaan dabarsita. Yaa dubartii Arsii, waa si gaafadhu. Jaarsa kan kee erga onneen bishaan hoyte ama 50, 60 booda sirraa adabata. San booda jireenya jiraattee dhiistee manaa gabbaasha. Erga atuu aqliin tantee si irratte dulloomtee qalamni Rabbii sirraa ka'e booda jaarsa keetti wajji jiraatta. Umrii shabaabummaa tana keessa jaarsa keetiin obsin. Gizeen akka haadha haadha shanee san si godhe maal abbaa kee ta'e taganni haadha.